yoo isinii uffimne gettan nuuta warri koomentii illee jedhee abdadhaani kanaaf dammoo dubbiin amma asiliin jedhe kun naa ta'eera ulfaadhaa galatooma warra dhiiraa afoo dubbanneeti hin jennu dhugaateen san nu argitaniirtanii dhugaateenna ulfaadhaa galatooma angara kiyyaan dhiifama guddaa naa godha maaliif dubbitan na gubeennan qarallee dubbadhe malee warra akkinna irraa qabaadheeti miti gaafa inni dheengadda fuudha akka sargii kootu naan hin jenne inni kootu naan jedheera haa jedhu guruppii mara uume muutii qabadhaa warri dubbatartan guruppii mataa kiyya uume wallahi nama uffanni aadaa dhabameennan 500 itti gurguran dhugaa hoo dubbanne jechuu kiyyaarii wanni itti aaree adda dallanii akka wannaati wanni dubbadhuufi uffanni dhabame arginaan 500 ijoollee gurguranne 500 nurraa bittee sargii kiyyaar dhadhe ijoolleen dhugaa qabna dubartiin arsii maaliif faaya keenna fuudhe jabaa keenna fuudhe ufafoo keenna jira jenne akkasi gurmoomne sargii kiyyaari hamna walirra dhaabannu jenne keessaa wali himaa turre xayyibaa amma inni mata dure fudhatee waraqata itti baase jedhu tun wallahi gaafa sargii isaa hin dhiifta suuqii jedhanii hosuu gar sargii deemte suuqii isa dhiisee deema jettee uffata aadaa ergifattee uffattee deemnaan hin dhawettee kaatee kanaaf dammoo namni hagana bakka sii qaba isii irraallee wani dubbachuu barbaade waa ija kiyyaa argeef kanaaf dammoo wanta kana dhugamaan nutti balleesse dogongora guddaa hojjete nama ofii kana darbanii fagoo buusuun hin ta'u waan ta'eef irraa nuu qalaa nuu baasaati nama amma akka asiliin jedhe kun nuu ta'eera hagatti sana dubbadha ulfaadha galatooma. Ayyee anallee carraa kenna. Anillee yaani biiftuu ni dubbanne namitti afaan barbaree qaba gad darbuu yuutan. Biiftuu dubbadhu. Carraa naa kennitanii galatooma namni. Silkitti siqi gabayaa wal bitaa jirtu. Dhagamaan jiru sagaleen kiyya. Dhagamaara. Galatoomaa isin jedha namni anillee baay'ee dubbachuun barbaadu garuu dubbadhu tokko yoo jiraate namni Silkitti siqi. Haara hagana caalaa moo? Ashi seeraan dubbadhu. Amma dhagamu. Hin dhagam gaggabaabsi nama baay'ee yaada kennatu barbaada. Qarreen artii guutuun as jala lolaa jirti dafi ashi. Galatoomaa. yaada kennatu anillee yaada kenna dheebboo. Ati ammoo zim jedhi mucattii tana miuti godhi mi'a asli. Yuuti uffata badii wanti. Ayyee. Innaa wanti an dubbachuu barbaadu kiyaari namni dhimma dhuunfaa irraa qabu hin jiru nama baay'ee wal kabajinuudha nama baay'ee sirriitti wal beeynuudha. Garuu wanti nama quuqu yoo jiraate jecha inni fayyadameedha. Dhugaadha inni nam tokko ilma namaa beekaa hayyuu jechuun dhiifama gaafatee jira. Wanti dhiifama caalee hin jiru. Garuu wanta takka qafatu nu hafe. Ani kiyaara akka nama dhuunfaatti na arrabsee yookaan Dr. Biiftuu jedhee maqaa kiyya dhaheetii miti karraa dubbadhelleen. Wantummaa ankalee dubbadhelleen namoota koomentii ummata maraattu ummata mataa namaa hiiku ummata nama maraachu laalee inni namni akka fakkeenyaatti fuuldura ofiitti ilaalu nama beekaadha osoo jedhan nama hayyu nama qabnu osoo jennu akkamitti koomentii ijoollee suuraa laalee jechi akkasii haadholii kennaan manatti dubbataadha malee ana maqaa kiyya nan dhoofne walisiin tuynu wal kabajinaa wal eeggannaa beeki garuu nu amma waan takka qofa warroon isarra duultanilleen dhugaa qabdani garuu dhuguma keessanis yoo qabaatanis jechoota akkasiillee fayyadamina innis jecha akkasii fayyadamuu hin qabu tokkofa nu haadholii kennaaf malee biiftuu arrabsee faaxuma arrabsee namni jedhee irratti duulaaru hin jiru ammallee taanaan wanta akka qofatu nuuf dhiifama nu gaafattee fi ulfaadhu ilma beekaa ilma hayyuutu dhiifama sanuu nama gaafata dogoggora kan keerraa yoo bartee dhiifama nu gaafachuuf galatoomi nu ammoo dhiifama ofii kennaaf miti kan barbaannu Tulkiin kee awwaalame akka itti deebi hayyee. dhiifama ofii kennaaf miti kan barbaannu an mataa kootiin wanti ati nagootee dhiifama na gaafatu hin jiru biiftuu ettee nan arrabsini garuu haadhateen nama natti arrabsite nu haadhateen na dhugaa barbaadaa jirra akkuma amma asliin jedhe haadha rakkattu saataatu haadha dadhabdu saataatu qarqaarsallee hin barbaachisu isaa ka dubbate ka yakkataa jirrulleen ka dhugaa irraa fudhataa jirrulleen ilma keenya deemi yakkami haadhateen na qaliitii nu nyaachisi obaasi uffisiiti nutti agarsiisa haadha takka haadhatee na qofa barbaanna malee nu sirraa wanta an gara kiyyaan diraama takka sirraa hin barbaadu si galee garuu haadhateen takkitti marakkattu maa taatu biyya keessa isaa jiraattu biyya feetaa jiraattu qalii uffisi nu qaltee uffistee